namni tokko online hin jiru. Inshallah baradoo keessaa ba'anii dhufan isaan lamaanuu. Wayyoo biqiltuu online jira. Biqiltuu sheenasitti godha akkaawunti isa tokkoon kootu. Sirrii karaa abaaboo sadii kennaa qabata. Wanti lubbuu akkatti si jaalladhu hin beektaa miira. Akkaawunti isa tokko. Sorry brother. Simattan share godhe. I am not your brother. Brother naan hin jedhin. Anna. No, I am not your brother. Abaaboo. Galatooma. Osoo nan kennu. Saahibo. Amma ababaan hin kennitu sun jechuudha. Barreeffamee Dammi fayyadamaa meeqaa maal taatee bootti booniyyeen namaas fayyameentu jira muutii san jirtu. Maalin nama? Gara tokko machaa fi boonii adabnaan moosisa. Aniin mudee laaduu zaariyaa. Mana nashnoo. ዝም በል በእናትህ አንተ ምን እንዳደረግህ ታውቃለህ አይደለም? ወላሂ ምንም አላደረኩም። እኔ የሁለታችሁን ጣጣ ላለማየት ነው የሄድኩት። ምንም ሳይጀምር እሱ ምንም ሳይለኝ ምንም ሳያሳየኝ ወረበል ካባ አይደለም ቸው ብዬው ነው የሄድኩት። አካዱ ከሴንቴ ልክ እንደገባህ እኮ እዛ ቦኒዬ ፊራሜክሲ ወሊት ተራርሴ ዱፌ ጀረብራ ዞሬ ምናምን ጀለኒ ኮሜንቲና በሬሳ ቱረን አስተላ Anatu jara lama wali tararta. Wala komite kasudani na barreessani ani ma qalbe kare. La dhugaa yoo dubbanne. Inni barreessaniti. Oza dhaggeeffadhu. Ati gaafa ta'es laadu atiraameksi waliin hiriyaadha. Nan beeka yaa keessa wal beeku baatan keessaan dubbisiiti raameksi waliin walitti araarsi. Silkiin irra dawwalame hin dhageenye waan ati jette. Dhiifama. Ati yeroo baay'ee waan si arguu fi isa waliin hiriyaa na fakkaata yoo ta'u baatan illee keessaan dubbisiiti booniyyee waliin waan jiru hubadhu walitti araarsi. Ani immoo maamilli kan dubbisaa biqiltuullee dubbisee san booda biqiltuuf maamee walitti fiduu nan yaala haga dandeetti jechuudha. Atillee jara kana lamaa walitti fidii የፍቅር maqasii walitti hin taanu. Nama wal jaalate. No. Ela dhaggeeffadhu. Sijammar ani nama jaalladhe takka nam tokko anaaf nama san gidduu jaarsummaa namni sadaffaan akka seenuun fedhuan. Never. Nutu wal dhabe nutu wal araarfata. Abbaan yoo an balleessee ofiif dhiifama deemee gaafadha. Yoo balleessee isa dhufee dhiifama na gaafata malee namni sadaffaan hin seenu. Jaalalli namni keessa galu awwalayyuu kumaariidha malee jaalalaa miti. Yaa. Okay. Abbaa jaarsaa jaartii yoo ta'an dammoo jaarsaaf jaartii albatu araara. Yoo immoo jaalallee ta'an dammoo jarri akkaataa itti wal lolanitti bitatan. Liya waan tokko liya. Ante diisi yeroo biqiltuun immoo paawulii ariitiin dubbataa ati garuu caar jettaan. Okay kan biqiltuu faadhiisiiti kan booniyyee firaameksi walitti araarsi. Ani booniyyee maa firaameksiif jedhe ani iddoon ati itti na ergite sanii deebiin kiyyallee kan biqiltuutiin waan wal fakkaatuuf saniif deeggaree yaadesi. Ara namoonni. Ani gurbaan yoo na argu inkwaan araaramuu miti yoo ani waliin haasa'uyyuu intala waliin yoo an haasa'uyyuu dhiigatu dafa. Galatoom yaaliyyaa. Macha ta'e si wajja maalin godhaa jiru ani walitti araarsuu yaadaa jiru macha ta'e naan jira. Jaarsummaa natti dubbattu macaarooni. Ati jaarsummaa dhattee waan achitti haftaa bara. Waa'ee kee yoo biqiltu qotaa gaammata si Wayyee persoonaatti immoo nama biraati. Intaatu garuu intaatu ati biqiltu intaatu dhugaa rabbii raameksi waliin sijjammar misinjira waliin illee haasofteerta misinjira nutti agarsiisee akkasii waliin haasofte nutti agarsiisee ture waliin haasoftee. Biiftuu qoonjoo. Ana booniyyee dhugaa jirtu dubbadhu. Ani yoon dubbadhee yaa taphaa yookaan waan biraa fakkaachuu danda'a. Ana booniyyee biratti nutti agarsiise. Maal? Misinjira waliin haasofna jedhee bilbila akkana godhe nutti agarsiise ture. Jirta baddee akka taa'ee mana nagartaa. Agartee garuu guyyaa takkitti qofa miti irra biqiltu sobamoo dhugaadha.
wanni hundi wanni keessaan dubbatame kobar keessaan dubbatamuun isaa wanni sun piraayiveetii waan ta'eef ilaali wanni piraayiveetiidhaan dubbatame paabliikii irra hin bahu osoo paabliikii irra dubbachuu barbaanne sijjamar wanni piraayiveetii deemnuuf hin jiru. Bahee kun akkana godhee viidiyoos wal waraabbattan akkana godhe nutti agarsiise akkana godhe. Yoon sobe jedhee booniyyoon sobee haa jettu. Namni viidiyoo waliin haasa'e martinuu wal jaalate. Isan jedheemi. Inni jaalallee kooti jedha. Dhugaa rabbii ammallee taanaan yoo mana mana ta'e dhufe kun jaalallee kooti biqiltuun jedha. Guyyaa kana guutuutti haasa'ee dhiisi biqiltuun nama dhugaan jaallattu qabdi. Namni sun maammee jedhama jennaan isheen baay'ee tokko na jaallatti kun olaali. Kun olaali misin jira yeroo viidiyoo. Waliin haasa'u jira akkana godhe gadi baasa kun booniyyee biratti gadi baase. Eenyuudhaan? Akkas taanaan boroof eeggadhuun jettu booniyyee yoo diddeessi siinootiraakii qabattee dhufti narra baasuudha. Alaaboo sadiidhaaf kenna. Gisee karaarra deemtuuf eeggataa deeminaan jedhe gaamachaa walumaa galatti. Booni aannetu sinirraa qaba yoo isiin kufaate yoo isiin waan takka badii balleessite jechuudha. Wattaaddara baay'ee biyya sanii qaba aanattu itti isin qajeelcha. Wayya kookii. Booni. Ani maammee walitti araarsaa gadan deetina yaala. Biqiltoota na jilaan didin namni gudduun seenus hin jirin. Wal dhabdanii Ani si himee jira nama sadaffaan fedhu abadan bar jaarsaaf jaartii gidduu እንኳን nama biraa miti faamiliin seenuu hin qabu. jaarsaaf jaartii miti barisin wal jaallattan malee yoom wal fuutan. Sanuma kabar gara fuulduraatti amma jaalala keessa namni seenuu gaafa eegale gaafa deemanii mana wal ga'anis nama sadaffaa amalli barate dhiisuu beeku. Garuu eenyutu balleesse? Si kan balleesse inni naafa nan beeka amala isaa inni naafa hin qannaa maammeen jechuudha. Akkan sun immoo waan dhugaansa jaallatudha. Waan dhugaansa jaallatuufidha malee waan namaaf miti. Eenyutu balleesse? Si kan akkan ilaaltu si kan balleesse malee jennaan dhiirri tokko yeroo dhufee siinaa sa'u tole jettaan. Yaa ati kan itti jettuunis isa dhugaa osoo hin taane kan tiktookaati kan itti jettuun inni muusumatti kan tiktookaa jettuun sana inaafaa itti aaraa jechuudha. Kan balleesse garuu sini. Laahiza eenyuun tole jedhee beekanaa himi asumaan. Raameeksin tole jettee beekta. Raameeksi erga maammeenii fi booniyyeen wal fixatanii ani raameeksi waliin dubbachuu eegalle. Sanuu waliin dubbanne malee waan. Okay. Dubbii wal gara oofaa argamedha isin. Dubbii wal tataadha yaa'uusa ati hin beektu. Amala jijjiirraa iddoo kan hammattuu keessaa fayyadaman. Tole jetteen wayyoo raameeksii koo jedhaanii baate. Wallah. Wallahi jedhini kaatima jedhubii keessa. Dhugaa rabbi jettee jirta raameeksii sidii ani baar si dhabee nama biraa jaallachuu hin danda'u. Biqoo koo lubbuu koo yeroon isin jedhu hokkoo jedhaanii baate. Macaan kun otoo diraamaa hojjetanii danda'a dhugaa dubbachuudha. No walaa diraamaa dhaggeeffadhu. Anillee osoo dhumansa jaaddu si jibbaa jira jedhi garuu qoy onnee kiyya kana baaseen gara booniyyee keessa kaa qoy. Garuu isheen homaa tokkoon fedhu naan jedhaa jirti maal abbaa kiyyaa kun. Maanni booniyyee garumatti citti wayii dhabdee. Sesi ko yalla mzaibu, sesi ko yalla zuba mendi yalla kenna maximum pro maximum take. Baru bacu boni. Macam. Baik itu kau dapat ni lah boni. Yeah. One.
ኢንሻአላህ